Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi daawwattoonni kiyya, akkam nagaa jirtanii? Fayyaa keessanii? Baga jiraatan. An nagaa koota, alhamdulillah. Har'aan tana viidiyoo Sumayyaatiif Amirii qabadhe isinii deebi'aa jirtu. Paartii lammaffaa, paartii lammaffaadha. Paartiin gadhiisu jira waan ta'eef jechuudha. So Gooddanyaa Sumayyaa dhugaa jetti. Waan gooddanyaa Sumayyaatti በጣም deeggara. Wallaahi deeggara በጣም jechuun ለምሳሌ amma Sumayyaa fi Sayidoon waliin inni haa walirraa fagaatanii jiraatan malee, haa walitti deebi'uu, wal argachuu haa dhaban malee, garuu nikaa walirraa qabanii nikaa walirraa hin hiinne, walirraa hin xumuranne jechuudha. Kanaafuu Sumayyaa Sayidoo irraa waan xumuratti hin qabdu jechuudha. Akkamitti jaartii namaa namni በጣም nama ajaa'iba. Jaartii namaatiin, jaartii nikaa nama ofirraa qabdu jilbeeffatanii gaafii fuudhaa gaafachuu jechuun, qalabatii gaafachuu jechuun በጣም ከባድ dha. Seerri Itoophiyaa keessatti hin jiru jechuudha. Tidaarri Itoophiyaa keessa kabajamuu dhiifameera na fakkaata isaa. Mee viidiyoo isaanii wajjumaan laallee xiqqoo jechuudha. Walitti deebinaa ishee. ምንድን ነው? ምን እያደረጋችሁ? ለዚህ ነው እንደ ቀድመሽኝ የመጣሽው አንቺ? ማለት ምን እየሰራ ነው ያለው አሚር? የሰው ሚስት እግር ስር ተንበርክከ ምን እየሰራ ነው? አንቺ ምንድን ነው? ማናት ልጅቷ ምናምን እያልሽ ራስሽ ነው። የአንቺ ጉድ ነው እንዴ ለካ። ኧረ ጉዷን ይልኝ። አንቺ ምን አይነት አዋራጅ ነሽ? እኔንም አዋረድሽ። ምን ማለት ነው? አንተ የሰው ባለ ትዳር እንትን ብለህ እስኪ ልቀቀኝ ወደዛ። ተረጋጉና አውሩ። ምን ማለት ነው? እኔ እኮ እንዴ አይደለም፣ ተረጋጉ። እሷ ከፈለገችው ሰው ጋር መሆን ትችላለች። ብሎ ነገር የለም። ባለ ትዳር ሰው እንደ ወንድሜ ነው ማይ ዝም በል አንተ። ለምንድነው ማቸው? እንደ ወንድሜ ነው ማያሹ። ይሄ ነው ወንድምሽ? ወንድሟ ነው እንዴ ተንበርክኮ ጋብቻ የሚጠይቃት? ምን ማድረግሽ ነው አንቺ? እንዴ ምን ትሰራለች? ለምን ፊት ሰጠችው? ቆይ ቆይ እናት። ምን የሚያማ ተነሽ ውጪ። አለም ቆይ አንዴ። ኧረ ማሚ ባለ ትዳር ናት እኮ። ወንድ እኔ ወንድሜ እሷም እሱም ጓደኞቼ ናቸው። ታዲያ ባለ ትዳር ስል አልፈታችሁም። ቢጣሉም አሁን ላይ ጥሩ ነገር ባይኖርም አልተፋቱም። ቆይ ባለቤቷ ተረጋግተን Surprise ይሄ ነው surprise። አለምዬ። ለምን ፕሮግራም የምትበጠብጪው? እንኳን በጠበቅኩ ይሄ ነው surprise። አለም፣ እኛም አሁን ነው እየሰማን ያለ ነው። አለም፣ ተረጋጊ። አቦን ያታረጋጉኝ። አስወጧት፣ አስወጧት። ነይ ውጪ። እንደዚህ አይደለም። ለምን ውጣ ይዣት እና hordoftootaa fi daawwattoota viidiyoon isaanii akkana fakkaata jechuudha. Sumayyaan hagammaa gaafii waan dhiyeessite hin qabdu, waan dubbate hin qabdu jechuudha. Akkuma rifatte akkasii hafte jechuudha. Homaa malsii takka kennaa hin jirtu. Goddanyaa isii bichatu baalaatti daariidha, haadha ilmaaniiti jedhee tanxaxaxa jechuu jira jechuudha. So kanaafuu goddanyaa isii dhugaa jettee osoo Sayidoon waliin rakkoo hin qabu. Nikaa Sayidoo osoo ofirraa buuste rakkoo hin qabu. Garuu nikaa namaa baatanii jaarsa lammataa nikaarraan hin ta'a garuu. Waan ta'u natti fakkaata. So kanaafuu Rabbi keerii haa godhu, Rabbi isin haa laaffisu. Argitanii, Rabbi isin haa laaffisu. እና hordoftoota fi daawwattoota kiyya, isin jaalladha, isin kabajan baay'ee.